Mootummaan Itoophiyaa mootummaa Chaayinaa waliin ta'uun bara 2009tti yeroo jalqabaaf agarsiistuu lafaa afur gurgeessuuf yaaduun ishee ni beekama. Haaluma kanaan saatalaayitii gara samiitti erguuf muddee toora bara 2012 ture kan isheen beellama qabatte. Garuu guyyaa san haalli qilleensaa mijataa waan hin taaneef gara muddee 10 bara 2012tti dheeressuuf beellama qabatteetti. Daayireektarri olaanaa saayinsii hawaa fi teeknoolojii Itoophiyaa Dr. Salamoon Balaay tajaajila oduu Itoophiyaaf yaada kennaniin Institutiin keenya Chaayinaa waliin ta'uun saatalaayitii gara hawaatti erguuf kan inni yaade Chaayinaan biyyoota saayinsii hawaan toora jalqabarra jiran keessaa maqaan ishee ka'udha. Kanaaf biyya keenyaaf muuxannoo qabdu akka qoodduufi jedhan. Wada Chaayinaa hidhinabbat waannoo mukneet ba'ulatti masaratee guddaa'ichi nachu. Chaayinaa akka filannuuf wanti nuti yaadneef wantoota bu'uuraa lamaafi. Inni tokkoffaa teknoolojii guddaa akkasii biyyoonni baay'een deeggaruu hin barbaadani. Inni lammaffaa ammoo Chaayinaan gargaarsa maallaqaa fi wantoota garaa garaa waan nuuf taasifteefi. Kana malees muuxannoo guddaa waan qabduuf akka isheen nuuf qoodduufi. Saatalaayitiin ergamu kunis haala teessumaa fi qilleensa naannoo biyyattii ragaa qubsaate dhiyeessuudhaan gumaacha guddaa kan taasisu ta'uu Dr. Salamoon dubbatan. Itoophiyaan saatalaayitii mataa ishee gaafa ergitu maallaqa kiraaf waggaatti miiliyoona 350 hambisuu akka ishee dandeessu Dr. Salamoon himaniiru. Itoophiyaan hanga ammaattis odeeffannoo garaa garaa walitti qabuuf biyyoota teeknoolojii qaban irraa maallaqa hedduu kaffaluun ture kan isheen itti fayyadamaa turte. At least more than 350 million US Ethiopian birr. Mootummaan teeknoolojii kanaan fayyadamee maallaqa qusachuu danda'u waan gara fuulduraatti ilaalluudha. Garuu tilmaama kootiin yoo xiqqaate waggaatti birrii miiliyoona 300 fi miiliyoona 50 ol qusachuun ni danda'ama. Kana malees damee kana Itoophiyaan humna nama ga'umsa horate akka qabaattu ishee taasisa. Ofirra darbuunis biyyoota ollaa jiraniif ni kireesti jedhame. Itoophiyaan bazii teeknoolojii asalxinoo. Jalqaba irratti kaayyoon isaa inni guddaan Itoophiyaanota gama teeknoolojii kanaan leenjisuun uggoottan kurnan dhufanitti toora biyyoota saatalaayitii hawaarraa galii kallattiin argatan keessa galchuudha. Inni lammaffaa ammoo saatalaayitii kana erguuf hanga mallaqni itti ba'etti bu'aa fiduu qaba. Dameelee qonnaa, bishaan, albuudaa fi eegumsa naannoo irratti galteen inni kennu guddaa waan ta'eef dinagdee biyyaatiif deeggarsa guddaa gochuu danda'a. Haa ta'uuti garuu biyyattiin saatalaayitiin amma ergitu fedhii Itoophiyaa guutummaa guutuutti galmaan kan hin geenye waan ta'eef waggootan itti aananitti hojii kana itti fufsiisuun kan hojjetamu ta'uu daayireektarichi ibsaniiru. Kana malees saatalaayitiin tokko qofti biyya tokkoof gaha akka hin taanee fi jalqabbii kanas gara fuulduraatti cimsuun akka itti fufu ibsaniiru.